Namni addunyaa keessaa tokko Nabi Muhammadiin hoosise dubartii Itoophiyaati. Allahu akbar. Ummu Ayman. Ata'rifuuna Ummu Ayman? Gaafa erga haati duniyaarraa deemte Nabi Muhammad. Hiya ummii ba'da ummi. Isiin haadhatii erga haati tiyya na biraa godaante isitu haadha naa tahe jedha Rasuulli Rabbi. Manguddoon takka dubartiin dulloomte ijaan hin agartu ulee dhadhaabataa dhufte. Rasuulli Rabbi jalaa goraa jedhan. Manguddoo tana jalaa goraa jedhan Rasuulli Rabbi. Eenyu si isiin jedhan. Deemaatuma dhuftee Nabi Muhammadiin bira gatteettee harka isaanii qabdee Muhammad numa jirtaa jetteen areeda isaanii gara qaqqabdee si eenyu jettiin sahabaan hin beeytani isiin bara haadha tiyya erga haati tiyya duniyarraa deemti Ummu Eeymani jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Abaa Bakr Siddiiq, Umar ibn al-Khattaab eega Nabi Muhammad duniyarraa deemanii mana isii dhaqanii isii ziyaaran. Isii yoo jara agartu hin bootti. Gaaf tokko boottee maa boosse jennaan akkam hin boonne du'a Nabi Muhammadii wahiin samirraa nurraa cite jette Ummu Ayman. Dubartoonni keenna fakkeenya isii ta'uu qabdan malee ta Tiraampii fi Obaamaa deettee miti fakkeenyi keessan. Ummu Aymaniin ta'uu qabdi. Rabbiin dubartoota akkasii Rabbi isin haa taasisu. Gaafa kaan ganda tokko dhaqanii ganda tokkotti da'waa godhanii ummanni hamma tokko ta'e fudhatee fi itti gaafatamaan ganda sanii garuu gubatee garaan isaa akkamitti Muhammad na harkaa ummata saame jedhee wayta Nabi Muhammad gaala gubbaa bahan laal gaalli gaalli lafarraa dheerinni isaa meetirii lamaaf cinaadha. Rasuulli gaala gubbaa haa bahan eegee ulee isaa qabatee gaala isaanii garaa jala waraanu. Wayta gaala garaa jala waraanu gaalli utaalee Nabi Muhammadiin lafaan dhahe. Fasaqaxa alaa baxnihi salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Garaadhaan lafa dhahan Nabi Muhammad.